kiristaanaa karaa itti eeguu danda'u. Seera mana kiristaanaa bifa ittiin jiksuu hin dandeenyu. Inni meeshaa faaruu dhala meeshaa garaa garaatiin ta'u sun wanti irratti walii galchu isa kana. Lafa kana nu laadhu ittiin jedhe mootichi. Dhaala abbootii koo bada malee dhaala abbootii koo dabarsee hin kennu jedhe. Kanaaf egaa abbaan keenyas abbaa Zaawuroos dhugaan jiru dhugaan lafarra jiru ifatti baasanii amantaa keenya dhugansiisu kan fedhan baay'ee isaanii jiru. Sababa tokko malee gaafa nu gargaaru gaafa nu leellisu maaliif namni gaafa waasii gochuu ka'u gaafa inni waasii laachuu kajeelu maaliifi kan jedhu yaa gara galmaa deemuun keenya rakkoo hin qabu miidhaa homaa hin fidu. Dhabaa kennuunsaa ba'eessaa amantaa keenya garuu qarshiidhaan hin gurgurannu. Qulqullummaa keessa jira, bultoosaa keessa jira, dacheen isa fuulduratti haaxannu bakka kana jira malee Waaqayyoon galma keessa hin jiru. Jechuudhaan manni kiristaanaa tajaajilli ishii viidiyoo kanarraa hubattaniitu jedhetan yaada malee fidoota xirqiin yaada biraa qabaannee yaada dhuunfaa qabaannee otoo hin ta'in sodaan keenyas shakkiin keenyas kanumadha. Seerri mana kiristaanaa cabuu hin qabu, diigamuu hin qabu. Maqaa abbaa kan ilmaa kan hafuura qulqulluu waaqa tokkoon ni amanna ameen. Kabajamootaa fi jaalatamootaa maatiiwwan waaqayyoo waaqayyoon kan jaalattan waaqayyoo isiniin kan jaalatu hordoftoonni chaanaalii keenyaa waadaa fannoo miidiyaa akkam jirtu akkam yoo nageessanii akkam hin turtanii guyyaa har'aatiin kan nu ga'e waaqna boolii keenyaa galannii fi ulfinni teessoo isaa aariyaam irratti saafaa ta'u. Maqaan ana keenya qulqulleetti dubroo maariyaam maqaan ishii ergamoonni waaqayyoo maqaan isaanii kan galatuuman kan ulfaatan nuufaa ta'an. Akka fedhaa fi jaalala waaqayyootti guyyaa har'aa kana kutaa sadaffaa qophii dhimma keenya yookiin immoo yeroo hundumaa karaa waadaa doogimaa tuubii kan isin dhiyaatu dhimma mana kiristaanaa keenyaa kutaa sadaffaa dhimma firoota sirqiitiin wal qabatu guyyaa har'aa kana ni ilaalla. Anaaf dubbattii afaanii isin immoo gurratti nageessan. Qalbii ittiin qalbeeffattan anaafis isiniifis haa kennu. Egaa akkuma beekamu dhimmi firoota sirqii gaafa ga'u namoonni yaada garaa garaatti, ilaalcha garaa garaatti, jibbiinsa dhuunfaatti, moggaasa maqaa hin taane namoonni kennan baay'een isaanii jiru jechuudha. Maatiiwwan Waaqayyoo egaa abbaan keenya Abuna Saawuroos biyya lallabaa kibba lixa shawaatti hayyu duree paappaasii kan ta'anii yaada isaan kaasan kun yaada baay'ee gaarii fi yaada baay'ee cimaa fi yaada baay'ee deeggaramu dhugaa lafa irra jiru dhugaa wangeelaa ta'e lafa kaa'anii jiru. Akkuma ilaaltan namni dhuunfaan maqaan ibsame kun maqaan isaa kaa'ame kun maqaan isaa caqasame kun hojii gaarii hiyyeessotaaf mana amantaatiif namoota rakkataniitiif hojiiwwan garaa garaa hojjechaa jiraachuun isaa viidiyoo irraatii akkuma dhageessan kana jechaa haa ta'u malee hojii gaarii hojjechuun hiyyeessa mana kiristaanaa irratti kufee jiru gargaaruun
mana kiristaanaa ibsaa dungoo meeshaa tajaajilaa dhabe kennuun gaariidhaa deeggaramuu qaba. Isa kanamma warri amantaadhaan nu hin fakkaan. Warri amantaadhaan nu duukaa hin buune gochuu danda'u. Gaarii hojjechuun keenya gaarii ta'ee, hiyyeessaaf laachuun keenya gaarii ta'ee, beela'aa beeluu baasuun keenya, dheebotaa dheebuu baasuun keenya gaarii ta'ee, rakkoon jiru, rakkoo dogmaa, rakkoo qannoonaa fi tuufiitii mana kiristaanaa karaa itti eeguu danda'u. Seera mana kiristaanaa bifa ittiin jigsuu hin dandeenye. Akkuma dhageessan waa baay'ee gargaareera. Kennaa hedduu kenneera. Qabeenya hedduu arjoomeera. Waa hedduu raawwateera. Waa hedduu gochaas jiru. Inni kun gaariidha. Haa ta'u malee garuu inni galma keessatti ta'u sun inni meeshaa faaruu dhala meeshaa garaagaraatiin ta'u sun inni seera mana kiristaanaa ala raawwatamu sun gara seeraatti haa dhufu, karaa haa qabatu, adeemsisa haa sirratu. Isa jedhu namoota baay'ee wanti walii galchu, namoota baay'ee wanti irratti walii galchu isa kanadha jecha. Inni beekamuu qabu, dhugaan beekamuu qabu, dhugaan lafa irra jiru, dhugaan wangeelaa faayidaa qarshiitiif jennee, gargaarsaaf jennee, deeggarsaaf jennee mana amantaa keenya kabaja mana amantaa qarshiidhaan hin gurgurru jedhan. Kana jechuun akkuma beektan seenaa naabutee hundi keessa ni beektu. Naabuteedhaan lafa wayinii bakka qonnaa boolii kee irraa dhaalte sana yookiin jijjiirraa si kennina yookiin immoo bakka bu'iinsa si kenninaati lafa kana nu laadhuu ittiin jedhe mootichi. Dhaala abbootii koo kennu waan akkasii kana Waaqayyo narraati haa fageessu jechuudhaan naabuteen du'ee tan bada malee dhaala abboolii koo dabarsee hin kennu jedhu. Kanaaf egaa abbaan keenyas abbaa Saawuloos dhugaan jiru, dhugaan lafarra jiru ifatti baasanii waan kaa'uu malan dhugaa kaa'uu qaban lafarra kaa'aniiru. Gabaatiiwwan Waaqayyoo waa xiqqoo nuu kennanii, qarshii xiqqoo nuu arjoomanii, faayidaa xiqqoo nuu kennanii amantaa keenya nu gansiisu kan fedhan baay'ee isaanii jiru. Faayidaa xiqqoo nuu agarsiisanii amantaa keenya kirri keenya akka kunnu kan nu godhan baay'ee isaanii jiru. Kanarraati fakkeenya guddaa argachuu qabu. Namni tokko lafumaa ka'ee sababa tokko malee gaafa nu gargaaru, gaafa nu leellisu maaliifi isa jedhu dhaabannee yaaduun barbaachisa. Namni tokko faayidaa malee sababa ta'e malee ka'ee nu gargaaru, nu kennu, nu obaasu, itti uffisu hin danda'u. Namni gaafa waasii gochuu ka'u, gaafa inni waasii laachuu kajeelu maaliifi kan jedhu yaaduun dirqama ta'a. Egaa namni kunis dursa sababa gargaarsaatiin waa baay'ee gochaa gaafa turu abboolinis simatanii hanga gara sana deemuutii fi qophiiwwan jiru hirmaachuu gaanii jiru jecha. Egaa akkuma beekamu baay'een isaanii tajaajiltoonni tokko tokko
garagalmaa deemuun keenya rakkoo hin qabu, miidhaa homaa hin fidu. Endaa'uun warra hin amanne irra gara warra amane irra warra hin amanne bira deemne yoo barsiisne rakkoo maalii qabaa kan jedhu yaada kan kaasanis jiru. Dubbiin kun akkuma maqsa ashaboo yeroo tokko ashaboo yookiin soogidde laga dhaqeetan bashannanee bishaan daakee gala jetteetu laga deemte jedhama. Bishaan keessa seentee itti tolee ittuma siqxee garba guddaa keessa seenteetu maammaatee achumatti dhumtee jedhameetu mammaakama. Egaa abbaan keenyas gargaaruunsaa ba'eessaa, mana amantaadhaa kennuunsaa ba'eessaa, dadhabaa kennuunsaa ba'eessaa, amantaa keenya garuu qarshiidhaan hin gurgurannu, amantaa keenya faayidaan dabarsinee hin laannu. Seerri achi jiru sirri miti, wantoonni sirrachuu mala waa baay'ee jira. Kiristoos dhugaan kan jiru beeta maqdasi akkuma Inbaaqoob dubbate raajiin Inbaaqoob boqonnaa sadii irratti egaa Waaqayyoon mana isaa qulqullummaa keessa jira, bultoosaa keessa jira. Dacheen isa fuulduratti haa callistu akkuma jedhe Waaqayyoon kan jiru galma keessa miti, lafa taabonni isaa jiru, bakka haati isaa itti argamtu, bakka qulqulloonni isaa itti kabajaman, bakka dhiigni isaa foonsaa itti cabee, dhiigni isaa itti laatamu bakka kana jira malee Waaqayyoon galma keessa hin jiru. Jechuudhaan manni kiristaanaa tajaajilli ishii, ergamni ishii maal akka ta'ee fi bu'aa maalii akka inni qabu viidiyoo kanarraa hubattaniittu jedhetan yaada malee fidoota xirqiin yaada biraa qabaannee, yaada dhuunfaa qabaannee otoo hin ta'in sodaan keenyas shakkiin keenyas kanumadha. Seerri mana kiristaanaa cabuu hin qabu, diigamuu hin qabu. Inni qabeenya qabu waan barbaade gochuu hin danda'u seera mana kiristaanaa alatti. Abbooliin callisan jiru. Ammas baay'ee mormaa kan jiran jiru sirriidha. Inni hanga meeshaa muuziqaatiin, hanga baandii sirbaa fakkaatutti faaruun dhagaa jirru kun sadarkaa kana irra geenye jira. Boroo maal ta'uu qaba? Maal ta'uu danda'a? Kan jedhus immoo asumaan tilmaamuun nama hin rakkisu. Warra taaddisoo irratti wanti argaa ture, dhagaa'aa turre, faaruun haalli faarfannaa adeemsittiin faarfatamaa ture kunoo har'a hundi keenya kan agarree fi hundi keenya argaa kan jirudha waan ta'eedha. Kutaan sadaffaa qophiin dhimma fidoota zirqii dhugaan jiruu fi somni jiru isa kana fakkaata. Abbaan keenya Waaqayyoon umurii tajaajila isaanii isaaniifaa dheeressu, ilmi abbaa hin eebbisu, galatooma jechuun barbaada waan dhugaa dubbataniif. Nuti illee buufannee turre abbooliin keenya maaliif callisan? Faayidaa addaa argatan immoo waa'ee dhimma mana kiristaanaa maaliif callisu kan jennu qeeqdee kan turree fi haasa'aa kan turre kana malee rakkoo biraa qabaannee miti. Waan nu dhaggeeffataniif galatoomaa. Miidiyaa kana sheer sabiskiraayibii gochuudha gurra namoota hundumaa bira kan qabu. Waaqayyo isin faanaa ta'u, naa galatooma, naaf jiraadha. Waaqayyo isin faanaa ta'u. Waaqayyo hunda keessan haa eebbisu. Waaqayyo isin haa eegu.